الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأخوة، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي الكرام، wanni nuti beekuu qabnu, yeroon nuti keessa jirru kun yeroo fitnaan keessa heddummaatti, asrii fitnaan keessa heddummaatti, ka wanni manhaja qulqulluu irraa, manhaja saxiiha irraa nama dabarsu, diinaa qulqulluu akkati qabatti jalan deemne irraa butee qilee si buusu heddummaatti keessa akka jirru beekuu qabnaa jechuudha. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Nabi Muhammad kana alayhi salaatu wassalaam jallina irratti Rabbii walitti hin qabu. كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم، عن ابن عمر رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله لا يجمع أمتي على ضلالة، ويد الله مع الجماعة. والحديث حسنه الألباني رحمه الله تعالى. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ummata Nabi Muhammad kana alayhi salaatu wassalaam jallinna irratti walitti hin qabu jechuudha. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Rabbiin ummata kiyya jallinna irratti walitti hin qabu abadan. Jallinna irratti namni hundi wal fakkaatee jallinna irratti walii galee jallinna irra hin taa'u jechuudha. Abadan. Ka haqaa namni haqaallee achi bahee qulqullaahee, ka haqaa sun ammoo ka haqarra jiru suni warra jallinnaa san ifa baasee, waanii isaa lafa kaayee achi baasee, ka jallinnaallee adda bahee ka haqaallee adda baha malee, namni akkanumatti jallinna irratti kulliin ummata kiyya walitti hin qabamu jedhan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Abadan, kun waan malu illee miti. Qarqaarsi Rabbii ammoo subhaanahu wa ta'ala, tumsi isaa jamaa'a wajjin jirti. Jamaa'a alladhiina ijtama'u ala alhaq, warra haqarra walitti qabame, warra haqarra tokko ta'e, warra kitaaba Rabbii subhaanahu wa ta'ala hordofuu fi sunnaa nabiyyi alayhi salaatu wassalaam jala deemutti, hubannaa salafa ummata kanaatiin qabatee jala deemutti, warra kana irratti tokko ta'e, haqa kana irratti tokko ta'e, haqa warri asiin duraa, haqa jamaa'aan jalqabaa nabiyyi irraa, sahaabaa, ummanni taabi'oota, atbaani taabi'oota, quruuna mufaddalaa, ummanni kun irratti tokko ta'e, ka irra jarri isaan irra deemanii dabran san irratti ka tokko tahe, jamaa'aa kana wajji jirti tumsi Rabbiillee subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf duuba ikhwatii, kun wanni nuti beekuu qabnu, yeroo hedduu warra salafiyyootaa, warra ahlusunnaa wal jamaa'aadhaa, warra aqiidaa ahlusunnaa wal jamaa'aa, kan hubannaan isaan qur'aanaa fi hadiisa hubatanii ittiin deeman hubannaa salafa saalixaa irratti dhaabbataa tahe, ahlusunnaa wal jamaa'aa qulqulluu, aqiidaa qulqulluu, manhaja qulqulluu, manhaja saxiyaa, karaa salafaa irraa ummata daysuuf, ummata dabsuuf jecha, ummata khuraafaataa fi bid'aa fi khuzacbalaata waan garagaraa keessa naquuf jecha halkanii guyyaa wanni hin ta'amne hin jiru jechuudha. Wanni naasaamne hin jiru. Ulamaa'iin dalaalaa zamana akhiraa ummata kijibdootaa fi dajjaaltota qofa, warroota waa fakkeessan qofatu lafa guuta jedhanii nabiin alayhi salaatu wassalaam. Zamana akhiraa akka kijibni heddummaatee faca'ullee nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam dubbatanii jechuudha. Yeroo kana keessatti ammoo akkuma agarru, wanni nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam waggaa 1445 keessa jirra hijiraa. Eega nabiyyiin takka jedhanii Makka irraa Madiinatti godaananii jechuudha. Kana dura dubbatan har'a waaqiciyyan akka isaan dubbatanitti argame jechuudha. Uummanni addaan qoodamuun, osoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqarratti tokko tahaa jedhu addaan babahuun lafa jiraa jechuudha. Akkasuma ammoo. Akkuma nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam ummanni kiyya jannata walitti hin qabamtu jedhan sanis, na'am, warri haqaallee adda bahee warra silaa jallinnaan diinaa qulqulluu balleessu san, sunnaa nabiyyi alayhi salaatu wassalaam tahriifa irraa warra daangaa bahee waan hin taane godhatuu fi warra isa jijjiiruuf deemuu fi warra waan hin taane itti naquu fi hashaa'ishaa fi khuraafaata bid'iyyaata waan garaagaraa ka gama gamanaa du'aatni dalaalaa itti naqan, du'aatni fitnaa itti naqan kana irraa tiisanilleen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lafa kaa'e jechuudha. Kanaan tiise Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaaf yeroo kana keessatti, ayyuhal ikhwa, bimujarrad waan warri ahlu sunnaa wal jamaa'aa, aqidaa ahlu sunnaa wal jamaa'aadhaa, warri salafiyyootaa maqaan jaha yookaan shan maquma tokko, hiikalleen tokkuma, garaagarummaan qabu. أهل الحديث والأثر، الطائفة المنصورة، الفرقة الناجية، أهل السنة والجماعة، أهل السنة أو السلفية، tokkum. Warruma karaa nabiyyi irra deemu jechuu alayhi salaatu wassalaam, ka karaa sahaabaa irra deemu, ka qur'aana hadiisa hubannaa salafaatiin qabatee jala deemu jechuudha. Nuti, ayyuha al-ikhwa, wanni nuti aqiidaa takka aqiidan takka faasidaa baaxilaa ta'uu wani nuti beeynummaa inni aqiidan takka qur'aanaa fi hadiisa faallessinaan, aqiidan sun nama tokko aqiidan isaa qur'aana hadiisa faallessinaan, فعقيدته فاسدة وباطلة، عقيدة إساء فاسدة باطلة jechuudha. Akkasuma aqiidan isaa fahmii sahaabaa, fahmii salafaa gadi dhiifnan, hubannaa qur'aanaa hadiisaa keessatti hubannaa salafaa irraa fahmiin isaa bahe taanaan, aqiidan isaa aqiidaa baaxilaa ta'uu akkanatti beeknaa jechuudha. Nuti aqiidan nama tokko aqiidaa baaxilaa ta'uu kallattii kanaan beekna. Har'a ammoo yeroo qur'aana qabadhaa, qur'aana jala deemaa, hadiisa nabiyyi alayhi salaatu wassalaam jala deemaa, sunnaa qabadhaa, wanni kun bid'aadha, wanna kana nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam waan kana hin dalayne, jecha kana hin jenne. Ree wanni jechi tokkoo fi dalagaan takka ittiin mazzanamtu jechi jecha nabiyyiitiin mazzanama, dalagaan dalagaa nabiyyiitiin mazzanamti alayhi salaatu wassalaam. Wanni ammoo wanni sanii walii gale qubil. وما خالف فهو مردود على قائله كائنا من كان. Abbaa fedhe yoo ta'e, wanni jechi nabiyyii faalle, dalagaan dalagaa nabiyyi alayhi salaatu wassalaam faallessite, ka nabiyyi irraan dhufin, ka sahaabaan hin dalagin, ka imma arba'aa irraa hin argamin, ka immatul hudaan uummanni kun hin dalagin, hundi siituu hin raddeeffamti, nama isa raddeeffamti jechuudha. Warroota yeroo amma namni aaraa isaatii fi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni inni gabbaramuun laysa bil aaraa'i wal ahwaa, fedhii ofii fedhiin akkanumatti akkuma yaadanitti fi akkanumatti yaadaa fi wama arganii fi araa garagaraati ni miti. Rabbiin ka gabbaramu subhaanahu wa ta'aalaa waan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam karaa godheen gabbaramaa jechuudha. Karaa kana irra deemuun kanaan gabbarama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Har'a yeroo fitnaan du'aatni jallinnaa lafa guuttee, warri karaa manhaja salafaa, manhaja qulqulluu irraa nama deebisan, warri karaa hin taane akka namni qabatu nama godhan, akka namni firqaa jallattuu keessa galu nama taasisan, fikiraa garagara nama dhaalchisan, ka gaafa ammoo ati ol kaatee aqiidaa qulqulluu, aqiidaa sahiihaa, saafiyaa, naqiyyaa, ka shawaa'iba waa hunda irraa qulqulluu taate ati ummata barsiiftu, ati ummata itti yaamtu, sirraa ummata baqachiisuuf, karaa ati itti yaamtu kanarraa ummata baqachiisuuf lubbuu keetitti waa yaamne, qur'aanaa fi hadiisa, da'waan salafiyyaa, da'waan ahlusunnaa wal jamaacaadha, kitaaba qabadhaa, qur'aana rabbi jala deemaa, hadiisa jala deemaa, hadiisa qur'aana kana ammoo hubannaa keessan dhiisaatii hubannaa salafaatiin, salafa saalihaatiin, hubannaa sahaabaa quruuna mufaddala nabiyyiina alayhi salaatu wassalaam faarsan saniin qabadhaa jala deemaa, akka isaan itti hubatanitti hubadhaa jala deemaa, karaa imma arba'aa kana jala deemaa jedhee kanatti wayita namni nama yaamuu, lakkee ati akkamitti kanatti nama yaamta? Waan ummanni salafaa irra ture, wama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana keessatti bayyanse, quraan irra guutuun guutu hundumaan guutame, waan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam bayyansan, waan salafni saalihni zaman nabiyyi irra jalqabee hanga ammaatti irra jiran, irra dhufan, warra nu dura dabran irra keessa dabran, ummata jallataa ifa baasuudhaan, firqa jallattuu ifa baasuudhaan, nama ilaalcha hin taane, aqiidan isaa aqiidaa baaxilaa, aqiidaa khabiisa taate ifa baasuudhaan, akka namni ittiin hin dagamne isaafis nasihaa yaaduudhaan, nama tokko wayita raddii irratti godhan isaafis nasihaa, ummataafis nasihaadha jechuudha. Nama tokko ammoo nama bid'aa dalagu tokko, nama waan hin taane dalagu, diinaa keessatti oofu tokko tashhiira godhuun akkaataa lamatti qoodama. Nama mubtadi'ii ol baasanii waan isaa dubbatuun jechuudha. Yoo wanni inni balleessi sun, wanni dalagu sun lubbuu isaa qofarratti gabaabbattu taate, isa qofaan nasiyaan godhamaa jechuudha. Yoo ammoo inni waan san ol baasee ka dalagu taate, ol baasee waan san uummata irra ka facaasu taate, akka inni ol baasee dubbatetti ol baasanii irraa dubbatanii jechuudha. Nami gariin subhaanallah, ati maa keessan as kamin nasihaa gootaaf ati? Yoo fakkeenyaaf waan inni waan uummata irra faca'e kan ati isaa keessan nasihaa gootee fi ummata gowwoomsite jechuuf, faqad ghashashta al-umma, ummata gowwoomsite jedhamta. Kun ammoo hin barbaachisu diinaa keenya keessatti. Kanaaf ayyuhal ikhwa, yeroo kana keessatti ummanni manhaja qulqulluu irraa ummata baqachiisuuf, mashaayikhan salafaa irraa ummata baqachiisuuf, ka hattaa namni aqliin dhaabbatee waa yaade ila, namni aqliin mataan fayyaa qabu dhaabbatee yoo waa yaadii laalee xiinxalee jedhe galee, akkuma bar Hasan ibn Ali radiyallahu anhu wardaa jedhe, طريقني الطريق واضح، الطريق واضح، karaan ifa galaadha akhi, laakiin fedhiin namaa, namni fedhii jala deemee akka yaanni isaa itti qabate jedhee namatti mashaayikanitti ta'assuba ta'ee, sheeka kiyyamaa tuyxan, ebalummaa tuyxan, kanamaa akkana gootan, sammaa akkana gootan jedhee osoo haqa biran dhaabbanne akkanumatti fiiguun kuni wama qilee nama buusu malee haqni ifa galaadha. Alhaqqu ablaj, wallaahi ablaj ablaj, ifa galaadha haqni jechuudha. Laakiin yeroo hedduu wanni mul'atu maa inni manhaja salafaa kanaa awwaara itti naquu, yaani yeroo hedduu jechuudha. Wanni nuti argaa jirruu fi wanti nuti dhagahaa turre irra agarrees, manhaja salafaa kanaa, manhaja salafaa karaa nabiyyi alayhi salaatu wassalaam. Manhajin salafaa firqaa miti aslan. Firqaa miti. Isatu beeka, warra salafni firqaadha jedhee waan kana baase isatu beeka. Firqaa miti aslan jechuudha. السلفية هي الأصل، أصلية. السلفية ماذا؟ هي اتباع الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح. قرآن في حديث jala deemuudha hubannaa salafaatiin kana. طيب، kuni firqaa jedhama? Kuni firqaa jedhama? Nabiyyiinis alayhi salaatu wassalaam gaafa iftiraaqa ummataa dubbatan maal lafa nuuf kaayan? Gaafa ummanni addaan babaha jedhanii ummata akka inni addaan babahu dubbatan. Hadiisa iftiraaqa ummataa kana ree gara sahaabaa gara nama 16tti odeesse. Gara nama 16 jechuudha. طيب، nabiyyiin gaafa kana dubbatan alayhi salaatu wassalaam, ummanni kiyya bakka 73 qoodamti gaafa jedhan, san keessaa 72 warra ibaddaa, takka malee. Takkittiin sun tam jennaan, waan anan irratti ta'ee fi ka sahaabaan kiyya irratti ta'e irratti warra ta'e jedhan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Karaa isaanii hordofuu jechuu. Karaa isaanii jala deemu. Rabbiin gaafa walitti tokko ta'aa nuun jedhu Qur'aana irratti, hadiisa irratti. Bid'aa garagaraa, khuraafaata garagaraa uumtanii addaan hin babahina. Gaafa kun argame addaan bahuun beekamaadha jechuudha. Maaliif? Jallina irratti ummanni Muhammad alayhi salaatu wassalaam, كما قدمنا في البداية ذكرنا في الحديث الذي رواه ابن عمر، jallina irratti walitti hin qabamtu jechuudha. Abadan. Kanaaf yeroo hedduu manhaja qulqulluu kana warroonni fedhii ofii jala deeman, warroonni hawaan itti taphate, warroonni osoo haqa argan irraa iyyi duuffatanii dhaloota illee ija duuchuuf, warra isaan jala deemee hooyi jedhu osoo waan takka hin hubanne hooyi jedhullee duuchuudhaaf halkanii guyyaa fiigan, dubbatan, haasawan, haqa osoo argan jijjiiranii akka argan godhanii haasawan, yeroo hedduu manhaja salafaa karaa nabiyyii, karaa sahaabaa kana, karaa quraana hadiisaa irra deemuu kana irratti awwaara kaasanii jechuudha. Duuchuuf jechuudha, dhoysuudhaaf. Yeroo hedduu jechuudha. Dhufaaf dabraa yeroo hedduu dhoysumaaf deeman. Laakiin ammoo hayti hin dhokattu. Haqni waa baay'inaan hin mazzanamtu. Baay'inni yeroo bakka hedduutti Rabbiin mazmuuma ni arrabse jechuudha. Namni tokko haqarra yoo jiraate sumatu jamaa'aa jedhama. Haqarra yoo gadi dhaabbate. Bas namumarraa baqachiisa mana salafaa kana waan garagaraatiin mashaayikhan salafaa tuttuquu, warra ahlusunnaa wal jamaa'aadhaa, warra aqiidaa qulqulluu kanatti nama yaamuu kana tuttuquu, warruma karaa salafa isaan dura dabree sahaabaa irra deemu, warra sunnaa irraa difaa'a godhuu keessatti. Mukhaalifee warra ummata waan hin taane, du'aati jallinnaa, warra waan hin taane, bid'aa fi khuraafaataa fi ikhtilaaxaa fi waan arge akhlaaqa hin taane ummata dhaalchisu kana irraa baqachiisuu keessatti illee kama salafa isaan dura dabre irra deemu, kama Qur'aanaa fi hadiisa jala deemu waa hunda keessatti kanumarraa ummata baqachiisu jecha. Maaliif ree? Fedhii isaa dhabaka, hawaa isaa, kun kursiidhaaf, kun ammoo ka kursiirra jiru saniin kursitti ga'uudhaaf fedhii isaa, bid'aa inni oofu, bid'iyyaata, khuraafaata, waan inni biyya keessa facaasu, kan inni ittiin jiraatu, kun lallabee bulaa ka waan arge oofu sigalee, ka ummata of jaalachiisuuf deemu. Silaa ulamaa'iin bakka sadiitti qoodamte. Ulamaa'ii sadeen keessaa ulamaa'ii ummataa kan jedhan kan ummanni hooyi ummatuma jaalachiisu qofa jala deemu. Xabi'aa baniin Aadam kuni waan lalaaftuu jechuudha, waan qalbii isaa yaani shahwaa, waan fedhii isaatti qabatu jala fiiguu irratti uumame waan ta'eef jecha kana jaala hooyi jechuu, waan laaffisuu. Diinan kenna diinan laafaadhaan jajjabeessinaa tashadduda. Yaa akhi, diinan yusr, diinan kenna laafaadha. Na'am, fiima yassarahu Allah azza wa jalla, waan Rabbiin laaffise keessatti. Yeroo imala baate faa salaata, kunoo salaata rubaaciyyaa qasrii gootee lamatti deebisuu faa, sigaluma kana fakkaatuun jechuudha. Sooma furuu faa, waan Rabbiin laaffise keessatti yusr malee, waan Rabbiin itti si ajaje sunnaa nabiyyii irraa fagaatuu fi sunnaa nabiyyii dhiisuu keessatti kun yusr kanaa miti jechuudha. Fahmiin bakka fahmii saqiima, fahmii dhukkuba ummata keessa kaayanii jechuudha. Tashaddud. Eshi tashaddud yaani? Tashaddudni ati wanni kun haraama, muuziqaan haraama, bid'aa diinaa keessatti waan kanan baasina, wanni kun bid'aadha, wanni kun haraama, wanni kun sirrii miti, wanni kun akkanaa miti, shar'ii keessa hin jiru, nabiyyiin hin dhooggan jechuun keefis tashaddud yaani? Tashaddudni ati akka fakkeenyaatti, fakkeenyaa fi warra nama sadihii ka dhufanii ibaadaa waan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam dalagu irraa Aishaa gaafatanii, eeganaa tokko ani soomaa hin hiiku, ani ammoo lammata hin fuudhu jedhanii akkanatti ofirratti dirqama ofirratti goonan keessa daangaa bahanii jechuudha. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam eeganaa bayyansanii ani ni soomallee, ni hiikallee, ni fuudhallee jedhanii, nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam akhiiran faman raghiba an sunnatii falaysa minni. Shuf, kana fahmiin taane bicha akka fi hubatanitti ummata dhaalchisanii, ummata manhaja salafaa irraa, salafiyyoota irraa, ahlu sunna wal jamaa'aa, aqiidaa qulqulluu irraa ummata baqachiisuudhaaf waan hin taane halkanii guyyaa kaayanii jechuudha. Amma ammoo, ayyuhal ikhwa, eegan muqaddimaa hangana haasawe, wanni irraa dubbachuuf deemnu yeroo dhufaaf dabraa keessatti warri namni maqaa hin taane warra ahlu sunna wal jamaa'aatti maxxansuu, warra karaa salafaa irra deemu, Qur'aana hadiisa qabadha jedhutti maxxansuu. Maaliif? Fedhii isaanii dura dhaabbatan waan ta'eef jecha kanatti maxxansuu, alqaaban taanne isaan nabzii godhuu, يعني بس يعني لتنفير الناس عنهم فقط، ليس لهدف آخر. Kaayoo biraatii fi miti, uummatuma irraa baqachiisuu qofaafi jechuudha. Kanuma qofaafi. Ati Qur'aan hadiisa irraa uummata baqachiisaa jirta malee wayi namarraa zaatarraa uummata baqachiisaa jirta. Warra ahlusunna wal jamaa'aan salafiyyoonni kan itti si yaamaa jiran Qur'aan hadiisa jala deemaa, namni nu jala deemsi hin jedhan jiru. Sigalee gaafa ammoo nama tokko irratti waa argan, waan isaa hubatan, zaahira ifa baasan irraa baqachiisu, taxdiira irraa godhu. Akkuma salafa, karaa salafaati kun. Wanni isaan Qur'aana faallessanii, wanni isaan adeemsa sahaabaa manicha salafaa faallessanii tokko hin jiru jechuudha. Tokko hin jiru. Kanaaf amma asiin dura Sheekh Muhammad Zabuur, waan amma dubbatu deemnu, sagantaa dhiyoo godhan irratti, milinoo maal jedhan, ganda irratti godhan, waan hedduu haasawan. As duras inumaayyuu salafa wanni jedhamuyyuu hin jiru maali jedhanii hedduu takka haasawani jechuudha. Sunillee alhamdulillah abbaan haqa argee jiraachuu san keessatti. Waan garagaraatiin khawaarija, waan hin fakkaanne bar, waan ragaa takka itti hin qabne jaaddaa jedhan, raga gaafanni ragaa dhaban, khawaarija jedhan. Mee khawaarijaan tun alaa mallattoon isii kana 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 kana, salafiyyoota irraa takkuma fidaa, hin qaban. Amma cal'isan, kallattii hundaa waa hunda dhaban, ahbaasha jedhan, waan hin fakkaanne bar, waan hin fakkaanne jechuudha. Waan dachiifsamii aga dachiifsamii addaan fagaatu walitti fakkeessuuf, waan namni aqlii mataan fayyaa qabu akkanattuu dhaabbatee yaadee beeku kan waan baratin jechuudha. Aqli nama waa hubatu dhiisiti. Amma ammoo waan hin. taane gamaa gamana qabanii tokkummuma jechuuf, tokkummaa waan jedhamu kanaaf, walciyaadu billaah, tokkummaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti hin qayyade malee itlaaqatti gad hin dhiifne. Tokkummaan mutlaqaa akkanumatti itlaaqatti gad dhiisan kuni ikhwaaniyootuma biratti beekamti, maca yani fura dalma isaanii wajjin jechuudha, akka surriyoota quxbiyyootaa kana wajji jechuudha. Kanuma biratti beekamti keessa nu tokkuma waan jedhu. يريدون أن يجتمعوا الناس بيت تحت ظل الإسلام، إسلام جدوا خنا جرت أمته ولتكبوا لا إله إلا الله وندان نباسو لا إله إلا الله لوازم سلا لا إله إلا الله كانت تريسني مجرد لا إله إلا الله قفان جتشون. Warri qubuuraa, suufiyyaan, tabliigonni, warri bid'iyyaata, hundi wanni jiru kun hundi jechuudha. Nu tokko maalii waan jedhu kanaan jechuudha. Mee kana irratti waan Sheekh Muhammad Zabuur jedhu dhaggeeffannee irratti deebisaa kenninaa jechuudha. Mee walumaan haa dhaggeeffannu waan Sheekh Muhammad Zabuur jedhu, achi booda walitti deebina. Immoo amantaan teenya amantaa addaan nama babaaftuu miti. Amantaa firqaatii miti. Firqaan guutumattuu warra ibiddaa akka tahan Allah subhaanahu wa ta'ala aatoota hedduu keessatti bayyansee murteessee jira jechuudha, akkuma sana. Asirratti ikhwati, akkuma dhageettan, tokkoffaa amantaan kenna amantaa addaan nama qooduu miti. Amantaa addaan nama baasuu miti. Amma asirratti ammas Rabbiin firqaan akkuma walumaa galattuu ta ibiddaa ta'uu Rabbiin illee eessatti bayyansa? Rabbiin firqaan hundi ta ibiddaa ta'uu eessatti firqaan hundi ta ibiddaa ta'uu bayyanse? Yani eessatti, mee bakka kamitti firqaan hundi ta ibiddaa ta'uu bayyanse? Haadaa akka inni waan hin taane, jecha hin taane akka inni ta'e kun ifa galaadha eenyuufu jechuudha. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam hattaa gaafa iftiraaqa ummataa, ummanni kun ni qoodama, addaan qoodama jedhanii, Yahudaan bakka 71, kun 72, ummanni kee bakka 73tti qoodamuu teetti gaafa jedhan, nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam keessaa baasan. Kulliin isii kulluhaa finnaar illaa waahida, illaan istithnaayyaadha. Keessaaf waan nabiin alayhi salaatu wassalaam takka malee jedhanii, takka malee sun tam jettee jedhanii sahaaban gaafannaan maal jedhanii deebisan? Nama waan an irra irratti tahee fi ka sahaaban kiyya irratti tahan irratti tahanii jedhanii deebisan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Firqaa naajiyaa gaafa jedhan ulamaa'iin asirra hadiisa iftiraaqa ummataa kana nabiyyiin dubbatan kanarraa istinbaaxaa baxtii godhanii akkanatti lafa kaayanii jechuun firqaa naajiyaa. Annaajiyatu min annaar, ka ibiddarra akhiratti illee rajaa baatu, ka addunyaa gubbatti illee bid'aa fi khuraafaataa fi shirkiyyaata waan garaagaraa irraa nagaa baatu jechuudha. Waan Qur'aana hadiisa qabatanii faami salafaatiin jala deemaniif jecha, waan manaja sahaabaa irra deemaniif jecha, waan sunaa nabiyyii kan qabatanii jala deemaniif jecha. Eessatti dubbate Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Eessatti firqaan hundi warri ibiddaa jedhe? Nabiyyiin eessatti firqaan hundi warri ibiddaa jedhan? Tokkochuma aayuma takka fiduu hin danda'u. Aayuma takka jechuudha. Aayuma takka. Aayuma takka fiduu hin danda'anii jechuudha. Isaanii fi warroonni isaan fakkaatulleen. Hatta afraakonnis jechuudha. Kun ifa galaadha, ikhwatii. Kanaaf amantaan teennaa amantaa addaan nama, yeroo hedduu wanni akkana jedhamuu fi salafiyyoon addaan nama qoodan jechuufi wanni deemamuuf. Yaa ikhwa, mee haasawaa isaanii xiqqoo waliin itti haa deebinu. Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkasumatti murteessaa jira jechuudha. Tokkummaan wal qabatanii dirqamna deemu dirqama namarratti jiru jechuudha. Addaan baba'uudhaan maletti jechuudha. Allah subhaanahu wa ta'ala shari'oowwan gurguddaa sharaa lakum min addiini jedhee hogguunii fi ambiyoota shanan dubbate. Asirratti, ayyuhal ikhwa, asirratti rabbi tokkummaa wal qabatanii deemuun dirqama tahuu, barbaachisaa tahuu, akkasumatti deemuu maal, tokkummaa mujarrada Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tokkummaa gaafa dubbate qayyadee fide. Namni akkamitti tokko ta'a akkami mee ati fakkeenyaaf suufii warra qabrii gabbaru wajji ati tokko tayyib warra ahbaashaa warra Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa Allahu mawjuudun bilaa makaan Rabbiin bootan malee as jira achi jira hin jennu warra Rabbiin arshi irratti ol tahuu ol tahiinsa isaan malee kana mormu waan hedduu aqiidaa baaxilaa waan hedduu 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 kanaa wajji akkamitti tokko taataati. Yoom Rabbiin kanaa wajji tokko tahaa jedhe? Eessatti nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam akka jirtanii tokko tahaa jedhanii eessatti murteessan? Eessatti dubbatan? Addaan babahuun akka hin barbaachifne akkamitti addaan babahuun Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa tokkummatti ajaju tokkummatti gaafa ajaju wa'tasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu Qur'aana irratti tokko tahaa Qur'aanan tokko tahaa i'tisaamni tiifamni dogongora irraa waan garagaraa keessa bu'uu irraa shirkii bid'aa waan garagaraa keessa bu'uu irraa akkaataan i'tisaamni itti argamu maa inni Qur'aana Rabbii irra subhaanahu wa ta'ala tokko ta'u hadiisan tokko ta'u waaqa irratti tokko ta'uudha. Yeroo kana i'tisaamni argama. Akkanatti qayyade Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni akka itti ta'u, akka itti tokko ta'u, بالرجوع إلى الكتاب والسنة، بالرجوع إلى الحق. Gara haqaa deebi'u, haqni sun maa inni? Qur'aanaa fi hadiisa jala deemu hubannaa salafaatiin. Kanaan tokko ta'a namni. Kanaan alatti namni warri haqarra jiruu fi ka haqarra hin jirre akkamitti tokko ta'a? Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam la tastami'u ummati ala dalaala yadullahi ma'a aljamaa'a jedhan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Akkuma muqaddimaa keessatti dubbanne wa hadha alhadiith hassanahu al-Albaaniyyu rahimahullahu ta'ala. Ummanni kee jireenya walitti hin qabamtu jedhaniimi. Akkamitti walitti qabama namni? Akkamitti yeroo hedduu Warri salafiyyootaa, warri ahlusunnaa wal jamaa'aa aqiidaa qulqulluu jedhamu kun addaan nama baasan jechuudhaan waan akkanaa oofan. Ummata dhillaa maqaa tokkummaa waan jedhu kanaa walitti qabu. Kanuma hundaan jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Awsii fi Khazraj warra waggaa meeqa wal fixaa ba'e maaliin tokko godhe? Tawhiidaan tokko godhe. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam itti godaananii dhaqanii uf dura Mus'ab ibn Umayri erganii da'waa itti godhee tayyib as yaamanii tawhiida barsiisanii aqiidaa qulqulluu saafiyaa naqiyyaa kana irratti tokko godhanii jechuudha. Aqiidaa qulqulluu irratti kanatti kanaan tokko godhan. Kanaan tokko godhan. Wanni isaan walitti waayiloomsee walitti fayyisee tokko isaan godhe maa inni aqiidaa qulqulluu kan. Quraanaa fi hadiisa qabatanii jala irra deemu kanatti tokko isaan godhe kanarratti tokko isaan godhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf wanni tokkummaa jedhamu kun Rabbiin hin qayyade. Suufiyaa wajji tokko hin ta'an, Raafidaa wajji tokko hin taatu, Khawaarijaa wajji tokko hin taatu, Mu'taziliyoota wajji tokko hin taatu, Jahmiyyaa wajji, Ashaa'iraa wajji. Ummata khabiitha firaqa jallattuu lafa guutti tanaa wajji tokko hin taatu. Asliin kama qaala Ibn Mubaarak wa ghayruhu. Asliin gara ummata akka Haruuriyyaa, Jahmiyyaa, Mu'tazilaa, Rawaafidaa damee ummata kanarraa asliin isii kanarraa baatee haga firqaa jahaa irraa firqaan hundi 12 of jala qabatee 72 geette akkanatti ummanni marti aqiidaan addaan faca'e. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'ala warra haqaa warra Qur'aana hadiisa qabatee hubannaa salafaatiin jala deemu tiisee diinaa kanaan tiisee arraan ga'e jechuudha. منذ أن ظهرت بوادر الفتن في خلافة عثمان بن عفان رضي الله عنه خليفة سدفاء كتئ يرو فتنان جلقوا ملتو ديمتو جتشون فتنان خوارجة eegarii zamaka eeganaa isayyuu ajjeesan eeganaa zamana Aliyyi keessa wanni hundi ol baate jechuudha khawaarijaan. Kana biyyina alayhi salaatu wassalaam ما حذر النبي صلى الله عليه وسلم من الفرق مثل ما حذر من الفرقة الخوارج من فرقة الخوارج أكا فرقة خوارجة إرى بقتش النبي عليه الصلاة والسلام فرقة برا رأيون بقتش نجتشون Achirraa hundeen isii achirraa kaatee deemtee deemtee dhufte jechuudha. Yeroo san illee sahaabaan warri qulqulluun irraa adda bahee isaaniyyuu loleen Ali ibn Xaalib lola Naharawaan beekamaa keessatti hedduu isii fixe eeganaa warri hafe isa ajjeesanii jechuudha. Radiyallahu anhu waardaa. Kanaaf. Wanni kun hundi warra achirraa fi walitti qabame tokko ta'an haqa irratti. Haqa irratti jechuudha. Irraa baqatan warra manaja salafaa faallesse. Hattaa Aishaa radiyallahu anha Mu'aadha taabiciyyaata irraa isiini itti dhuftee, maa baalu lxaa'idi taqdii assiyaama wala taqdii assalaa? Maali sila dubartiin haydiidha ka yoo dhiigni haydii itti dhufe ka sooma ni kafa ka salaata qadaa hin baafne ka sooma kafaltu maali jennaan, aharuuriyatun anti? Haruuriyaan damee khawaarijaa irraayi. Biyya Haruuraa keessatti kan mul'atte jechuu. Laal. Sannafte jechuu, ati haruuriyyaadhaa jetteen. Maaliif akka isaan irraa adda ba'an agartee? Asha'ni. Kanaaf ada zaahir mee itti adeemnu. Yoo amma salafiyyoonni addaan nama baasan, warri ahlussunna wal jamaa, warri quraana nama yaamu kun addaan muslima facaasan waan jedhuuf diima. Qur'aanni addaan nama baasa. Da'waan nabiyyi alayhi salaatu wassalaam warra jallataa fi kaan warra qajeelaa addaan baasaa turte. Sahaabaanis akkasi. Salafni warri dabre hundi jechuudha. Warra haqaatii fi warra haqarra hin jirre addaan baasanii akkasi deemaa turan. Qur'aannis kana warra haqaatii fi warra dharaa addaan baasee lafa kaa'e. Nabiyyiinis alayhi salaatu wassalaam. Manhajni sahaabaa, sahaabaan illee waan irra deemaa turan, atbaa'ni taabictootaatii fi a'immaan arba'aan kulliin isaanii warra karaa isaanirra deeme jechuudha. Addaan baasaniiti warra qulqulluu fi warra dharaa. Kuni maalti? Kuni marti maal qabasata Qur'aanaa fi hadiis jala deemuudha. Kanaaf tokkummaa mujarrada irratti uummata abdaanan qaama qofaan ta'aa jedhanii kun haraama shar'ii keessatti. Tokkummaan abdaana, tokkummaan mutlaqaan haraama. Rabbiin akkanuma tokko ta'a hin jenne, haqarra tokko ta'a jedhee qayyade malee. Mee itti adeemnu haasawa isaanii. Boodan achi boodan wanti shari'aa isinii godhee waan gara nabi Muhammaditti beeksisni godhame hogguun fidee, an aqiimu diina walaa tafarraquu fiih, kanaafuu diin kana dhaabaa jechuun diin dhaabuu qabna. Yeruma cufaa'u inni dhaabbatuu qaba jechuun onnee keenya keessatti dhaabbatuu qaba, qaama keenyanis dhaabuu qabna, jajjabaatuu qabna, bifa kanaan akkasi deemuu hin qabne jechuudha. Asirrattis ayyuhal ikhwa, amma maal jedhan? Nabiyyiin akkana jedhan, akkana jedhan, akkana dhaaban, tokko ta'a jedhanii murteessanii firqa kuni waan hin jirre dabarsinee jirra. As keessatti amma aayaata شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، آية jedhu kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan sila anbiyaa isa duraatii dhaame hunda dhaamee fi kana sii dhaamne, anbiyaas duraa waa'ee tawxiidaa haa sharaa'icni isaanii walaa dhabu malee hundee keessatti tokkoma, tawxiida irratti, aqiidaa tawxiidaa irratti, tokkochummaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala yaamuu keessatti tokkomaa jechuudha. Kulliin da'waa anbiyaadha. Eega warra ul azmi kana dubbatee jedhe, bakki amma Sheekh Muhammad Zabur dubbatan kuni walaa shuf an aqiimu diina. Amma maaliif daliila godhachuu deeman isinitti fakkaata? Addaan hin bahinaa waan jedhu kana qofaa baran malaal jechuun abbaan fedhe walaa ebalu bid'aa dalagee, qur'aana faallessee, aqiidaa qulqulluu qur'aana irraa bahee, hadiisa irraa bahee, manaja salafaa irraa bahee, suufiyyaa, tabliiga, ikhwanjiyoota, ummata akka fikiraa amma akka isaanii kana kaa biraallee, ummata mu'tazilaa, khawaarijaa, jahmiyyaa, shaacira, kulli ummata khabiisa kana hunda isiitu abadan khalas irraa addan bahinaa jechuudha. Kana ammoo wanni deemuuf beeki. Walaa tafarraqu, laal amma akka jedhee irraa bahee, an aqiimu diinaa, diinii dhaabaa jedhee, diinii dhaabuu qabnaa. Yaa ikhwatii, sila diinii dhaabuu jechuun kun maal jechuudha? Diinii dhaabuu jechuun maal jechuudha? Diinii akkamitti dhaaba namni? An aqiimu diinaan kuni, an aqiimu diina jechi jedhu kuni, akkuma Imaamu Xabariin rahimahullahu ta'ala tafsiira isaa keessatti fassare, an aqiimu diina jechuun an i'maluu bihi ala maa shara'a lakum wa farada. هذا هو المعنى أن أقيموا الدين. ديني dhaabaa jechuun kuni. Ya'ni an i'maluu bihi ala maa shara'a lakum wa farad. Isatti dalagaa jechuu Rabbiin isin dhaame jechuudha. Isatti dalagaa, diini dalagaa. Akkamitti? Akkaataa Rabbiin isiniif karaa godhetti, akkaataa isiniif karaa godhametti, akkaataa isinirra dirqama godhametti. Tayyib. Akkaataan dirqama nurratti godhame, akkaataan diina dalaynuun ka dirqa akkaataa Rabbiin an aqiimu diina gaafa jedhu akkama Sheekh Muhammad Zabuur jedhu kanaa miti osoo beekuu nami jallatuu jechuu. An aqii wanni inni haasa'u hundi isumarra ragaa taatii bar. Namaa gala haasawa isaa irraa warri sirriitti xiinxalan jechaa wata haasawan namaa galaa jechuudha. Giddiin akka namni haasawu. Namatu waatu duubaa dhiibaa jira. Giddi maan ofii isaaniitii itti cinqamanii maaliif akka isaan akkana godhatan illee namaan galu kun jechuudha. Haqni dirree ta'etti waan ta'eef jecha. An aqiimu diina jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala diinii dhaabaa jechuun diinaaf keessa dhaabuu qabnaa maalii dhaabuu qabnaa an i'maluu bihi isatti dalagaa jechuu isiniif dhaamne shuf warra as duraati anbiyaafillee isiniifillee akkamitti akkaataa karaa isinii godhametti akkaataa inni dirqama godhametti tayyib akkaataan diinaan karaa godhame ka Rabbiin dhaaba jedhetti nu ajaje akkaataa suufiyaa wajji tokko ta'uudha. Tabliiqiyoota wajji tokko ta'uudha. Khuraafaata, khawaarijaa, mu'tazilaa, jahmiyyaa, ashaa'iraa, ahbaash, mubtadiciyyoota hunda wajji tokko ta'uudha. Tayyib akkaataa Rabbiin diinaa itti dhaabaa nuun jedhe dhalaa walitti laaqamuudha. Akkaataa Rabbiin diinaa itti dhaabaa nuun jedhe nashiidaa jedhanii waan arganiin biyya baxabbaxuudha. Muuziqaa itti naqanii kaan ammoo ka muuziqaa hin qabne illeen kulliin isii bid'aadha. Ta achirraa hafe weellee waan arganiin kana wajji tokko tahuudha. Tayyib warra mawlida jedhee bid'aa dalagu wajji tokko tahuudha. Dubartii waliin laaqamanii akkanatti tokko tahuudha. Warra qabrii gabbaru wajji tokko tahuudha. Warra waan arge diinaa keessatti baasee oofu wajji tokko tahuudha. Akkanatti dhaabanii diinaa. An aqiimu diina ifhamu baarakallahu fikum. An aqiimu diina jechuun diinatti isatti dalagaa. Akkaataa isiniif karaa godhametti. Akkaataa Rabbiin itti dirqama godhetti. Si galama siin galu. Walaa tatafarraqu fiih. Isa keessatti gargar hin bahinaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Na'am. Maaliif gargar hin bahinaa? Diinii kana keessa gargar hin bahinaa akkasii itti dalagaa laala akkana itti dalagaa. Akkamitti akka itti karaa godhamitti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana hadiisa jala deemi. Bid'aa diinaa keessatti hin uumin. Ibaadaa keessatti haa ta'u waan anwaa ibaadaa ta'e keessatti tokkoma diinaa keessatti waan duniyaa keessatti bid'aa waa'ee duniyaa keessa hin galu. Waan diinaa keessatti bid'aa waan jedhamu tokkicha hin uumin. Jecha kee jala hin deemin. Dalagaa nama jala hin deemin. Dalagaa namaa jecha namaa mazzani sharciidhaan Qur'aana hadiisa mazzani qabadhu kana jala deemi. Akkaataa Rabbiin itti si ajaje waa hunda keessatti adeemsa jecha kee dalagaa keessatti aqiidaa keessatti dalagaa keessatti jecha keessatti baaxinan wa zaahiran keessaa duuban akkaataa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti karaa godheen akkaataa Rabbiin itti dirqama godheen akkana diinaa dhaabaa jechuu kan Rabbiin itti nu ajaje akka amma akkana irra dibaa dubbii fassaran kanaa miti. Akkana ta'e eega dhaabdan ammoo eegana akkana keessa gargar hin bahinaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kana keessatti jechuun warri aayaa kana fassaree akkuma nu jenne kana jedhee imaamu jedhee jedhan imaamu Xabariin fakkima kana jechuudha. Rahimahullahu ta'ala. Rabbiin walaa tatafarraquu hatta an aqiimu diinaa kana suddiyyiin warri kun barattoota sahaabaati akka Ibn Abbaas fa'a radiyallahu anhu. Suddiyyii irraa naqqalamee an aqiimu diinaa kana i'maluu bihi jechuutti fassara innis. Diinaa dhaaba diinaa akkamitti dhaaban? Akkamiin lubbuu keessatti maqaama keessatti akkamiin dhaabda yoo ittiin dalagin? Akkanatti ol ba'anii akkana dubbii sobaatiin uummata talbiisa godhuudha. Shubhaa uummata irratti naquudha. Diinaa qulqulluu irraa uummata balleessuudha. Haakadaa yaa'ni akkana dalayda. Akkana hin dalagama. I'maluu bihi isatti dalagaa jedhe innis. Isa dalagaa jechuudha kan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedha kana fassare. Walaa tafarraquun ya'nii diinaa keessatti suuf. ولا تختلفوا في الدين الذي أمرتم بالقيام به كما اختلف الأحزاب من قبلكم أكا جمعانا سندرا amantaa keessatti diinaa keessatti adyaana isaanii keessatti aqaa'idaa fi usuula waan garagaraa keessatti isaan aqiidaa fi waan isaan adyaana isaanii keessatti garagara addaan faca'an akka yahudaaf nasaaraa jechuudha kan nabiyyiin ergamin dura addaan babayan akkanatti addaan hin bahina. Eega kamii shuuf diinaa isaan. Dhaabbatutti ajajamtan, isa dhaabutti ajajamtan, isatti dalaguu, akkaataa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa godhetti, dirqama godhetti itti dalagutti, isa jala deemutti, isa hordofutti ajajamtan san keessatti addaan hin bayinaa, akkasuma deemaa jechuudha. Gaafa ammoo osoma akkana deeman ummanni addaan bahee hoore, warri haqaa adda bahee hafaa jechuudha. Si galamu siin galu eegana jalli nam jalli irratti namni walitti hin qabamu. Akkasuma Qataadaa irraa kan nakkalame walaa tafarraquu fiyyin, ya'nii isin beekaa, firqaan tuni addaan baba'uun diinaa keessatti eegaa akkaataa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti karaa godheen, dirqama godheen isatti dalagutti ajajamtan kana yoo keessatti adda baatan halaaka tahuu, halaaka jechuudha. Wa'anna aljamaa'a thiqa, jamaa'aan ammoo haqarratti tokko ta'uun, haqa jala deemuun, haqarratti tokko ta'uun, haqarra wal qabatuun, haqi sun maa inni Qur'aana, hadiisa hubanna salafaatiin kanarratti tokko ta'uun uf amanuudha halaaka irraa jechuudha. Halaaka irraa uf amanuudha. Ismaadha. Ismaan akkasitti argamte ka Rabbii wa'tasimu bihablillaahi jedhe. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa tatafarraqu akkana, ayyuha al-ikhwa. Maal godhan, maal gootanii talbiisa uummata irratti gootan? Maal shubaa uummata irratti nayxan? Maaliif barbaachise? Maaliif barbaachise? Subhaanallah, yaani ummata manhaja ikhwaanaa irraa, manhaji ikhwaanaa kuni, manhajni ikhwaanaa jallataan kan ummata jallise kuni waan hedduu irratti, jallinna hedduu irratti dhaabbate. San keessa maan ni beeytanii? Tahriifu diini li aghraada il-jamaa'a. Bas, bu'aa jamaa'aa ummata akkanumatti zim jedhanii gamaa ganaa korshee hunda wajjin tokko ta'an. Laal, jamaa'aa jechi jedhu kanallee hiika isaa bar galabbaxanii jechuudha. Bu'aa tokkummaa waan jedhu kana qofaaf waa hunda jijjiiru, nusuusa akka ofii fedhanitti fassaru, kunoo akkana ta'anii jechuudha. Walciyaadu billah. Kanaaf ayyaana naqiimu diina jechuun amma isaan ragaa baatu, isaaf ragaa baay'u, isaaniif ragaan baatu jechuudha. Itti dalagaa akkaataa Rabbiin itti karaa godhe, dirqama sirra godhetti jechuudha. Diinaa kana jala deemu. Kanaaf akkanatti hubatuu qabna, ayyuhal ikhwa. Abadan namni tokkummaan goyduun tun abadan ni argamti jettanii yaadina. Abadan, abadan. Kun waan nabiyyiin lafa kaan alayhi salaatu wassalaam uummanni kee jennu irratti tokko hin taate, walitti hin qabamtu jedhanii lafa kaan. Ammas ammoo qarqaarsi Rabbiilleen kan wajjiiru jamaa'aa wajjiin, warra haqarratti tokko ta'e, kitaaba Qur'aana qabatu irratti jechuudha. Sigalee kulli min al-aqwa, aqiidaa irraa, dalagaa irraa, jecha irraa, waan Qur'aana hadiisa faallessu, manaja salafaa faallessu hunda irraa fagaate jechuudha. Ismaan Rabbiin jedhellee akkasitti argamti. Tiisi Rabbiin nama tiisullee jechuudha. Subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf kan akkanatti hubatuu qabna, ayyuhal ikhwa. Baarakallahu fiikum. Osoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addaan hin bayinaa jedhu addaan babayiinsi argame. Mee haasawa isaa, haasawa isaanii itti adeemnu mee. Walaa tafarraquu fi keessatti addaan hin babayinaa. Addaan babahuun hin jiru. Tokkummaadha malee addaan keessatti babahuun akka hin jiraatin. Ikhwatii, kana bayyansinee jirra jechuudha. Kun tokkummaadha malee adda akka hin jiraatin. Kun waan hin jirre jecha, baaxilun wa faasidun wa marduudun alaa qaa'ilihi. Baarakallahu fiikum. Wanni ittiin tokkummaa tokkoomanis bihablillah jechuu, wa'tasimu bihablillah jamii'an walaa tafarraqu. Yoo kaa isaanitti fakkaatu ta'es maaliin tokko taanaa jedhan. Amma isaan hogguu gaggaafatan, yeroo garii keessatti nu gaafatanii, maaliin tokko taanaa? Wanni tokko ta'an kun akka waan as hin kennaminii fakkaatti. Wanti nama tokkichoomsu kuni akka waan as hin kennaminii isaanitti fakkaatti jechuudha. Akkuma waan namni fedhinnumaan hawwumaan akkana jiru tokko jechuudha. Kanaafuu wanni tokko nama godhu wa'tasimu bihablillahi jamii'an. Ismaa jechuun tiffamiinsa waan tokkorraa kan nama dhoorgu jechuudha. Maaliif addaan baba'urraa waajjuma tanaa waan ittiin tiffaman addunyaa fi akhiraa keessatti bihablillah haada Allahaatiin jechuun diinii Allah kanaan, Qur'aanan, hadiisan jechuudha. Haalli zaahiraa jiru isa kana jechuu, isa kanaan tokko ta'aadhaa jedha. Kanumaafuu jaarraa majruurri gaa muqayyidaataa mukassisaataa. Ayyuhal ikhwa, asirratti amma. Waan Sheekh Muhammad Zabuur jedhan dhageettanii jirtanii jechuudha. Akkaataan itti tokko ta'anii shuf. Amma yeroo iddoo akkamitti tokko ta'an jedhanii gaafatan, isaan wayita gaafatan. Isaan sun kan beeytan amma isin warra Ahlusunnaa wal Jamaa'a jechuun salafiyyoota. Warra aqidaa qulqulluutan akkamitti tokko ta'anadha. Waan asin kennamin fakkaata. Akkamitti fakkaata? Namni osoo waan beeyne maa irratti tokko ta'anadha si gaafataayi? Nama gaafataa? Yaani keef? Waan irratti Rabbiin tokko tahaa nuun jedhe, alhamdulillah, beeyneetu beekaniitu warri Ahlusunnaadhaa sigalee warri salafiyyootaa gaafatan. Wani Rabbiin irratti tokko tahaa jedhe maal dubbii irra diddibuun? Amma isin mee ija qalbiitiin gurra qalbitti qaawuun dhaggeeffadhaa, haasawa nama itti dhaggeeffatan. Ikhwatil kiraam, warroonni akkanatti jarjartan kuni arraba maali jettan kuni, arraba takka amma hin dubbanne jechuudha. Jettan kuni dhaabbadhaa laala, mee dhaggeeffadhaa, jechi kun irra dibaa akka ta'e beekama, wallaahi zaahir ifa galadha jechuudha. Hattaa bilaa ruduuti tokko akkana mallattoo irra kaa'anii dhiisanii illee jechuudha, nama ajaa'ibsiisa. Amma akkaataa Rabbii tokko ta'a jedhe, na'am, wa'tasimu, yeroo hedduu hattaa harka wal cabbaxanii faa ummanni kuni suuraa faa maxxansanii, wa'tasimu bihablillahi jamii'an wala aayaa Rabbii subhaanahu wa ta'ala akka fedhanii galabbaxanii fassaranii akka fedhanitti jechuudha. Tokkoffaa, wa'tasimu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, na'am, qayyadee dubbate. Qayyadee jechuudha. Taqiidaa khusuusaa maali? Jaarraa majruuri maaliyyoo? Isma'uu jayyidan yaa akhi. Wa'tasimu bihablillahi jamii'an wala tafarraqu. Rabbiin asitti hablillaahin qayyada. ما هو الحبل الذي ذكر الله سبحانه وتعالى هنا في هذه الآية؟ هو الكتاب، قرآنا، akkuma Ibn Abbas وابن مسعود وغيرهم itti fassaran, Qur'aanan tokko ta'uudha jechuudha. Qur'aanni ammoo warra bid'aa, warra khuraafaata, warra mushrikaa, hunda qubuuriyyoota, warra garagaraa kana hunda irraa yoo ta'e tokko taatee qabattee deemtuudha kan inni isa eju jechuudha. Warra ammoo haqa irraa gori akkati waan isaa ifa baaftee lafa keettu qulqulleessitee ummataaf ifa galchitu Qur'aanni kasi ajaju kan ajaju kana. Tayyib, hadiisa irra tokko tahaa jedhu. Mee akka dubbii irra dibaa agarte, amma bar dubbii namaa gala kana irratti raddii godhuun hin barbaachisu jechuudha. Wa'tasimu bihablillahi wala tafarraqu, Rabbiin hin qayyade asitti. قيد الله سبحانه وتعالى الوحدة، الاجتماع، بالكتاب والسنة. قرآن في حديثا قيد ربي سبحانه وتعالى، qayyadee lafa kaa'e. Tokkummaa goydoo amma akkanatti qaamaan faarsan, nuti tokko maali, laa ilaaha illallah waliin nu qabaa, maaliyyoo waliin nu qabaa, nuti tokko maal? Sahaaban maaliif nuti khawaarijaa wajji tokko jedhanii maaliif hin dhiisin? Maaliif hin dhiisin? Aliyyi maaliif loleen? Tayyib, maan dhiisin? Maaliif ummata irraa taxdiira godhan? Akka Ibn Umar faa maaliif sahaaban hundi irraa akka kadiriyyoota irraa maaliif qulqullaa'an? Ana barii umman an irraa qulqulluudha maaliif jedhan bakka hedduutti? Leesh yaani? Maaliif tokko jedhanii hin dhiisin? لأن القرآن أمرهم بالاجتماع على الحق وقيد يعني الاجتماع والوحدة بالكتاب والسنة النبي صلى الله عليه وسلم. ولك من ستقما قرآن حديثا قيد كسي ولك والكرسي والرب لفكايف سبحانه وتعالى كان هو بتنيتي نولي كان جل ديمنا. Kana jala deemna malee hubanna nama tokkootiin hin hubannaa sahaabaatiin malee jechuun abadan. Ka abbaan fedhe jaalate jibbe, shaa man shaa wa abaa man abaa, abbaan fedhe jibbee jaalate, ka fedhe fedhee jechuudha. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa walaa amma tokko tahaa jedhee Rabbiin gaafa dubbatu eegana maal jedhe? Haala marataataniin Qur'aana tokko qabadha, haala marataataniin shuf, walaa tafarraquu, amarahum biljamaa'a huna, gargar baba'uu irraa dhoowwee jamaa'atti sana. Jamaa'an maa inni? الاجتماع على الحق. ما هو الحق؟ الكتاب والسنة بفهم الصحابة، بفهم السلف الصالح رضوان الله عليهم أجمعين. Gargar hin bayinaa, jamaa'atti sana jechuudha. Eeganaa hoo gaafa isin haqarra tokko taatan, Qur'aana hadiisa hordofuu irratti tokko taatan, وقد ضمنت لهم العصمة من الخطأ عند اتفاقهم على الحق. Gaafa haqarratti walii galanii haqarra gad dhaabbatan, ismaan isaaniif argamuun isaaniif raggaati jechuudha. Khalas. Isaaniif qabamti jechuudha. Yoo nu haqarratti tokko taane, ismaan dogongorraa waan garaagaraa keessa bu'uu irraa tiifamuun jechuudha. Aqiidaa keessatti, waa hunda keessatti Rabbiin nuti isa jechuudha subhaanahu wa ta'ala. Akkuma san hadiisni hedduun lakkoofsan lakkaawamtu kana keessatti dhufti jechuudha. Iftiraaqni, ikhtilaafni ummata irratti sodaatamee jira. Akka ummanni kun addaam nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam dubbataniimi. Iftiraaqa ummataa, ikhtilaafa akka namni diinaa aqiidaa kana keessatti addaan ba'u, tawhiida keessatti, usuula keessatti namni akka addaan ba'u dubbatanii jiraniimi. Irra sodaatamee jiraami. Laakiin waan sodaatamee hafee hin hafne. Faqad waqa'a dhaalika fi hadhihi al-umma. Argamee jira ummata Muhammad keessatti alayhi salaatu wassalaam wanni sodaatame, wanni nabiyyiin sodaatan sun. فافترقوا على 73 فرقة، منها فرقة ناجية إلى الجنة ومسلمة من عذاب النار، هم الذين على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، كما قال ابن كثير رحمه الله تعالى في تفسيره ولا هذه الله واعتصموا بالله جميعا ولا تفرقوا. Wanni nabiyyiin sodaatan, wanni irratti ummata Muhammad alayhi salaatu wassalaam irratti sodaatan, wanni isaan irratti sodaatan kun argamee jira. Ummanni bakka 78 addaan qoodamee jira. San irraa firqaa naajiyaa ka gara jannata ibiddi jalaa nagaa ba'u jannata seensifamu najaa baate. Sun tami? Warra waan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam irratti ta'an irra deemte, ka sahaabaan isaan irratti ta'an irra deemtedha. كما بين النبي صلى الله عليه وسلم حينما ذكر افتراق الأمة، بين في آخر الحديث الفرقة الناجية. Firqaa naajiyaa bayyan san jechuun nabiin alayhi salaatu wassalaam sifa isaanillee himanii takka malee jedhanii. Duuba ayyuha al-ikhwaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa'tasimu bihablillahi jamii'an gaafa jedhu, habli jechuun kun lafzii mushtarakii beeki. كما ذكر الشوكاني رحمه الله تعالى، asliin silaa asm jechuun السبب الذي يتوصل به إلى البغية. Waan silaa karaa, يعني waan silaa barbaadan tokkotti ittiin gayanidha. Fakkeenya naa ta'uuti yookaan ergifannaa naa ta'uuti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ama maalitti isaan ajaja kana keessatti? بأن يجتمعوا على التمسك بدين الإسلام. Islaamummaa, diinaa islaamummaa qulqulluu qabatu, akka itti dhufetti qur'aana qabatu. ونهاهم عن التفرق الناشئ عن الاختلاف في الدين. Diinaa keessatti, usuula diinaa keessatti wal dhabuu irraa, waan kana irraa ka'u akka nama addaan hin babaane jechuudha. Laakiin kun waan irra sodaatame argamee jira ummata kana keessatti. Namni kana mormu ni jira. Addaan bahisin argamne jedhanii mormuun jira. Xiqqaa guddaan hin beeku kana. والعياذ بالله. Ulamaa'iin hedduun waan kana bayyansanii lafa kaayanii, أيها الإخوة. Aqwaala ulamaa'ii hedduu yoo laaltan, ulamaa'ii gurguddaa, wanni irraa ifa namaaf bahu maa inni manhajni sahiihni, المنهج الصحيح الذي يؤدي إلى اجتماع كلمة المسلمين وتآلفهم، منهجني صحيحني ka ummata muslimaa tokko ta'u, tokko godhuu, walitti qabuu, tokko isaan godhutti, akka isaan walitti bohaaran, wal simatan, walitti dhufan, walitti qabaman, manhajni sahiihni maaliidha? Haqa irratti tokko ta'uudha akhi, qur'aanaa fi hadiisa jechuu. Cibaaraa daqiiqaa ka imaamu Xabariin fayyadaman tokkotu jira رحمه الله تعالى: والاجتماع على كلمة الحق. Kalimaa haqaa irratti walitti qabamuu jedhan. يعني kun daabita jechuudha. يعني بدون هذا الضابط لا يكون الاجتماع صحيحا أبدا أبدا. ضابطة كان ملي yoo akkanatti qayyadame malee, kanaan kaayame malee, abadan wali qabamiinsi muslimaa sahiha wanni jedhamu tokko hin jiru. Kana biraa ka'a. Warroon jecha kana sheeka kenna, maalii kenna jettanii kana dhugaasitan jechuudha. Abadan haqa waan irratti walitti qabaman jechuudha. Manhajni sahiihni wanni ijtimaa'a muslimaa kan muslimaa tokko godha haqa irratti. Haqni sun maal? Quraan hadiisa jala deema akhi. Quraan hadiisa hubannaa kee itti dhiisi. Sahaabaan akkamii hubatan jedhe. Nama قال الله وقال الرسول jedhu, nabiyyiin عليه الصلاة والسلام akkatti kanaan hin dagama. Hadiisa Hudayfa bin Yamaan, hadiisa xawiila keessatti, riwaa Muslim. Umma gaafa inni waan sharrii irraa akka isa dhaqqabuus daabicha isa gaafatu, nabiyyiin عليه الصلاة والسلام دعاة على أبواب جهنم من الطعام قذفوا فيه. Du'aata wala balbala jahannam dhaabbatu ka warra isaan tole jedhe ibidda gad darban jedhe nabiin عليه الصلاة والسلام. Wayit dubbatan maal jedhanii deebisaniif? يعني صفة ثاني، صفهم لنا من صفة ثاني جنان من جلدتنا يتكلمون بألسنتنا. Numarraa uummanni kun arraba keenan dubbata, يعني shar'iin dubbatanii jechuu. يقولون قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم. Rabbiin akkana jedhe, ergamaan isaa akkana jedhe jedhan. طيب، rabbiin akkana jedhe, ergamaan isaa akkana jedhe jedhanii, يعني kanaan bayyansa akkanatti lafa kaayanii jechuudha, akkan dubbatanii jedhan nabiin عليه الصلاة والسلام. Kanaaf kanaan dagamuu miti. Mazzani jecha namaatti dalagaan namaa ليس العلم ما يعني علمي jechuun ebaluun maalii fulaan du'aat maali jechuun. لا، العلم قال الله وقال الرسول وقال الصحابة. Ergamaan akkan, rabbiin akkana jedhe, sahaabaan akkana jedhan jechuudha. Sigalee. Salafiyyaa wanti jedhamu kun waama sadii bar. Kitaaba Qur'aanaa Ya'ni maa inni sahaaba ya'ni Qur'aanaa hadiith jala deemuu bannaa salafaatiin jechuudha. Bas kanuma akka tawxiida Rabbiin malee haqaan gabbaramaan tokko hin jirre mutaaba'aallee nabiyyii qofaaf qulqulluu godhudha mujarrada jechuun qulqulluu nabiyyii qofa hordofu alayhi salaatu wassalaam. Nama tokko gaafa nu taqliida wanni goonu taqliida wanni jedhamu kun maa inni nama daliila hin qabne waan haasa'u irratti taqliida godhuu miti. Ulamaa'ii tokko jecha isaanii wanta fudhannu nuti taqliida a'maa miti ka mazmuuma kan ulamaa irra dhoowwan osoo hin ta'in taqliida ya'nii kaa namni sun daliila irra deemu ragaa irra deemu jechuudha. Ragaa irra jallisanii ta'awiila godhanii tahriifa godhanii asii achi jijjiiranii asii achi aayaa daddabsanii yookaan akka fedhii ofiitti hubatanii yookaan talbiisa Rabbiin kanaaf bara yaa alkitaab lima talbisuun alhaqqa bilbaaxil wa taktumuna alhaqqa wa antum ta'lamuun jedhame yaa warra kitaabaatiin maaliif akka namarratti waliin laayixan maaliif kijiba dhugaa maaliif dhugaa kijibaa walitti laayixan dhugaa dharaamaa walitti laayixan kijiba ammoo dhugaa kijiba ammaa walitti laayixan haqa ammoo dharamaa walitti laayixan jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maa namarra ulfa jedhee dubbateemi. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون osoo beektan akkan dhoysinaa haqa dharaa walitti laaqanaa jedhee Rabbiin nu dhoogaan jiru maali kana mara fakkeessuun osoo beekan jechuudha. والعياذ بالله. أيها الإخوة osoo nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam ummanni kun addaan hin babaatu shuf nabiyyiin irratti sodaatanii osoo Rabbiin addaan hin bahinaa jedhu nu ajaje osoo namni haqarra tokko ta'e wayi namni addaan nama baasuuf maaltu jira Rabbiin addaan hin bahinaa jedhu dhoogge haqarra tokko ta'a nuun jedhe ammoo Rabbiin mujarrata gogaa miti. Daabixni yaani ijtimaacni sahiihni ikhwati haqarra tokko ta'u daabixa kanaa yoo hin ta'in abadan ijtimaacni muslimaa sahiihaa miti jechuudha. Kuni kijiba horaa akkanumatti jechuudha. Jecha faayidaa hin qabne. Asaasni ijtimaacaa laa budda an yakuuna asaasul ijtimaaca wal haqq. Bu'uurri ijtimaacaa wanni walitti uummanni qabamu tokkummaan uummata haqarra ta'uu qabaa jechuudha. Jecha haqaa irratti. Jecha haqaa irratti. Kalimaa laa ilaaha illallah waan isii wal qabatu wajji. Muhammadu Rasuulullaahi wajji. Sun ammoo maa inni? Wadhaalika alaa fahmi salaf as-saalixi lahaa. Akkaataa laa ilaaha illallah fi Muhammadu Rasuulullaahi ergamaa Rabbi hordofuu kana itti sahaabaan itti hubatan jechuudha. Kana irratti tokko ta'u shuruuxa isii eeguudhaan, lawaazima isii eeguudhaan, haqiiqaa isii eeguudhaan. Akkasuma ma'naa isii sahiihan qabatanii jala deemuudhaan nawaaqida isiillee nawaaqida isii beekuu wajji waan kalimaa tana lamaan diigu irraa of eeguuf jecha asaasni kana yaa akhi kana irratti tokko ta'uudha. Imaam Ibnu Kasiir rahimahullah waan jedhe eega ikhtilaafaa fi waa'ee ikhtilaafaa fi furqaa kaa ummata kana keessatti argamte dubbate maal jedhe ikhtilaafaa fi furqaa ka ummata Nabi Muhammad keessatti addaan beeysa argame kana ikhtilaafa argame kana eega dubbate Imaam Ibnu Kasiir rahimahullahu ta'ala ماذا قال؟ Ja'ala man eega kana dubbatee jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin eega ikhtilaafaa fi furqaa ummata kana keessatti argamte eega dubbatee Imaam Ibnu Kathiir جعل مناط النجاة والفوز أن يكون المسلم متمسكا بما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته رضوان الله عليهم. Eeganaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naja bahiinsaa fi milkaa'insa muslimaa maal godhe? Inni waan nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam irra turan qabatuudha. Kanaan qabe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaan marsee jechuun kana keessatti garratti milkooftuun garratti najaa baatuun waan nabiyyiin irra deeman qabatu waan sahaabaan isaa irra deeman qabatu kanaan egarii firqaa naajiyaa irraa taataa. Kun ammoo waan hadiisa iftiraaqa gargarbiinsa ummataa keessatti dhufeef jedhee Imaam Ibnu Kathiir rahimahullahu ta'ala eega ikhtilaafaa fi furqaa ummataa gargarba'iinsa ummataa ka ummata kana keessatti ummata Muhammad keessatti argamte dubbate akkanatti jecha kana lafa kaa'e jechuudha. Rabbiin naja ba'iinsaa fi milkaa'insa ummata muslimaa muslimni tokko milkaa'uu fi najaa isaa maal keessatti godhe inni waan nabiyyiin irratti ta'an qabatu waan sahaabaan isaa irratti ta'an qabatuudha jedhe. Eeganaa kanaan firqaa naajiyaa firqaa najaa baatu addunyaa gubbatti illee shirkii fi bid'iyyaata khuraafaata garagaraa najaa baata. Kanaaf wanni silaa nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam sodaatan suni argamee jira jechuudha. Kanaaf namni ammoo ol bahee gamana qabee achi qabee aayaa isarra daliila taatuun ummata shubhaa ummata irra naquuf talbiisa ummata irratti godhuuf kan haasa'uun maaliif barbaachisa ayyuhal akhwaa? Mee itti haa deemnu haasawaa isaa. Ta'e ifaa bilisaan lisaanni Arabiidha bu'ee waan ta'eef jechuudha waan kana beeksise jechuudha wanti ittiin tokko ta'an Islaaminaa kanaan amantaa kanaan tokko ta'anii deemuun dirqama ajaja kan nutti kennamaa jiru jechuudha walaa tatafarraquu fi kanaafuu keessatti addaan bahuu dhabanii jechuudha. Duraan gargar bahaa ture namni osuma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hin argaminitti. Lolli Owsi fi Khazraj jidduu amata 120 deeme. Nabi Muhammad akka achi qubatuufi lolli sun geegeffame jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Daara hijraa Rasuulaa akka taatuuf. Achi keessatti jajjabaan jaraa sanii hogguu nuti dhume wanni namni dura dhaabbatu. Wanni sabni takka hogguu ni baafte akka dura dhaabbatuu hin dandeenye Rasuulli akka achi seenu godhuudhaaf mijjeessuudhaaf Khaalidni amata 120 geegeffamuun isaa sun soraanni isaanii gurguddaan isaanii dhumee akkasitti jechuudha akka gartee marhabbaa jedhanii qaamni boodaa kun qaamni ijoollee qaamni shamarranii akkana jechuudha ummatoonni dhalaadha nama jala du'afaanni nama jala deemuu kanaan beekama amantaan islaaminaa kun. Hamma Hiraqla du'afaa namaa jala deemamu maal. أيها الأخوة كان بين سنجرة ويا أوسيف خازرج ربي سبحانه وتعالى توحيدا تقويسان قولي أنا بين سنجرة بارك الله فيكم jecha mataayyuu nama gadi hin seenu jechuudha. Nama aqlii qabu abadan mataa gadi hin seenu jechuudha. Inni akkanatti irra dibaa akkana godhaa achi qabaa haasa'uun kun jechuudha. Barakallahu fiikum. Wama tokkummaa fi maalii waan jedhamu kanarraa haasawaa bakka silaa bayyansuun barbaachisu raddii barbaachisutti raddii goona kaan ammoo ufumaayyuu isinuu hubatuu dandeettan abbaan rabbiin aqlii isaa fayyaa godhe jechuudha aqlii nagayaa qabu aqlii nagayaa nama aqlii nagayaa hin qabne hin baanu. Si jala deemennaa du'a faawwi jennaan akkasitti. Akkasumaa jedhee lafa kaa'e jechuudha. Kanumaafu. Amma asirratti du'afaa moo jennaan kolfuun kun eesh yaani? Du'afaa moo jennaan maal of keessatti qabata beeytanii kolfi kun amma? Amma isinii galee waan hedduu of keessatti qabataa jechuudha. Fakkeenyaaf salafiyyoota jala waan akkanaa shuuf yaani. Hubadhaa sirriitti deemaa. Lolummaan sunuu wanni geegeffameef kanaafii jedhaa jira jechuudha. Kanaafuu. Kanaafii jedha wanni geggeeffameef kana maaliif geggeeffame mee fakkeenyaaf kanaa agartanii amma irra diddibaa jechuu diddibaa moggaa deemuu itti fufaa. Gargar asbahatum bini'mati ikhwaana. Ni'maa Allaahatiin ikhwaana taatan jedha. Ikhwaana jechuudha. Asbahatum bini'mati ikhwaanan jedha. Ikhwaana jarri juumi beekta. Bakka tana. Ikhwaana jarri juumi. Ikhwaana jarri juumi. Isa waan dhabeef jecha namni zamani illa sillaasee gurraatee akkana illa sillaasee dhuma jedha. Hadargiin jirtu qabdi aja. Ni dhama'e waan ta'eef ni jaame waan ta'eef inni sanuma beeka jechuudha. Kanaafuu fa'asbaatu biinimmati ikhwaana. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين أكنا فإن تابوا وأقاموا الصلاة فإخوانكم وكونوا عباد الله إخوانا amantaan naannessuutuu fi kanatti oofadda. Amma ayyuhal ikhwaa asirratti baay'ee nama hin gammachiisu. Haasawni akkanaa kun haasawa jechuun haasawa yani takharbuxa jechuudha takharbuxa. Hatta yani Sheekh Muhammad Zabuur ni beeyna nama ilmii qabu rabbiin haa qajeelchu garuuti. Garuu namni cibraan laysa bil ilm. Al-cibra laysa bil ilm. Waan ilaallamu ilmiidhaa miti. Rabbiin haa qajeelchu. Baay'ee tokko nama jibbisiisa akkaataan isaan itti Qur'aana hubatanii fi akkaataan isaan itti ikhwaana ya'nii ulamaa'ii gurguddaan kana waan bayeessu barbaachisu hin jiru akhi. Kitaabni itti allafamee afaan baafattee warri guyyaa bara meeqa Hasanul Bannaan bara 19 meeqa keessa akka hundeessee Misratti maaliif akka hundeessee harakaan isaanii usuulli wanni isaan irra deeman maal akka ta'e kitaaba isaanii keessatti guutumaan guutuun lafa jira jechuudha. Mashaakan biyya keenya hatta warrummaan isaan bira jirullee fakkeenyaaf nama dubbatanii warrummaan isaan bira jiru fakkeenyaaf warri isaan wajji taa'u jechuudha. Sheekh Muhammad Zabuur kana fa'aa wajji jechuudha. Fakkeenyaaf Sheekh Musaa Su'aalaa ni dubbata. Warruma Sheekh Muhammad Zabuur wajji illee deemu. Gala ka akka Sheekh Ahmad Watarillee numa dubbatan waan ikhwaanaa kan jechuudha. Firqaa ta'uu isiillee kuni waan dubbatu barbaachisu hin qabu jechuudha. Ka sharciin oofuu fi ka maalii sharciin duuba waa'ee ikhwaana ikhwaan muslimiin khawaarij haadha al-asr kanaa kan inni jedhaa jiru. Ikhwaana jechuun. Tokkoffaa jechuun maan ikhwaana jedhu kun iyyuu gama lugaa yoo deebine kun mee insha Allah yeroo biraa bayyansina. Maaliifi limaadha ikhtaara Hasan al-Banna bijamaacatihi isma jamaacati al-ikhwaan al-muslimiin. Ikhwatul muslimiin maan jedheen silaa asah lugatti illee silaa ikhwatul muslimiin jechuutu silaa irra asah osoo ta'e jechuudha. Si galee ikhwatu jechuutu irra asah gama lugaatti amma jama'aa kana maaliif ikhwatul muslimiin hin jedhin? Maaliif ikhwaan jedhee? Ikhwaana jechuu kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti bakka lama maalitti dubbate? Ummata ashqiyaa walitti hidhee fide Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walitti hidhee jechuu. Wa'aada wa thamuuda wa ikhwaanu luux jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bakka lama dubbatee Rabbi walitti hidhee fide jechuu. Innal mubadhiriina kaanuu ikhwaana shayaaxiin. Yaani fakkeenya wayi mubadhirtoonni shayxaana ta'anii fakkeenya isaaniiti malee. Ni beeka bara san albannaa yaani eegana jama'aa shayxaana tana hundeesse jechuun warra amma fikiraa biyya keenyatti illee galee kijiba akkasiin achi seente ammoo takka takka warra amantaan tokko haa ta'u amantaa adiyaana Ibraahimiyyaa maali warra siyaasa miti diinii gurguratee waan arge oofu musaqqaftootaa fi warroota lallabdoota kanaa fi mashaayikhan isaanii dura bu'oota isaanii irraa yeroo hedduu dubbatamu jechuudha. Kitaaba jara akka Sayyid Quxbii faa ka akka Qardaawii amalahu Allahu bi'adlihi Rabbiin irraa ummata haara galfachiise kana alladhi dammara albilaada wal ibaad balleesse kana waan isaallee lafa waan isaa leellisan sigalee mallattoon meeqa biyya keenya keessatti ikhwaanni seenuun ka dubbatamu san keessaa ammoo guddaan namni usuulli isiin manaja ahlusunnaa wal jama'aa irraa baateen fahmii sahaabaa faallissuun quraan hadiisa oofuu keessatti fahmii sahaabaa faallissuun akka amma taa'ee kun oofu jechuudha. Sheekh Muhammad Zaburoof si galee akkasi. Kana itti adeemnu kun amma bari namni ikhwaan hin jiru jechaaf deema. Kun waan namni sirraa fudhatu hin jiru yoo warrummaan rabbi mataa duuchee yoo taate malee jechuudha. Akkasi mee itti adeemnu barakallahu fiikum. Ka inni oofu san bar arrabumaa fi barateetuma jaa malee. Akkamitti mee arrabaaf akkamitti arrabaaf baratee jedha mee akkamitti arrabaaf baratee jedha waan namaa hubatamu ikhwati. Waan namaa liqimfamu fakkeenyaaf amma arrabaa dubbata jechuun esh yaani aqiidaa isaatiin waan isaatiin nama hundeesse wajji lafa kaayamee waan jiru hunda karraat marraat bayyanfame illee namni hin beekne hin jiru ni giddimaan kijiba dhiibaa ooludha malee. Ilmaan akka gartee nama tokko maqaa xureessuudhaaf ja'a malee wantummaan as keessa wanti akkasiitu hin jirtu ree dhaabummaan akkasiitu ka siyaasaa jiru ba ka amantaa zaahiraan amantaa qabatee deemee waan akkanaatiin biyya bulcha jedhee gartee tattaafatu hin jiru. Ka jiru kama miila adii kanaa. Aywa siyaasaa qabatee biyya bulchedhee tattaafatu. Tayyib siyaasaa qabatee biyya amma warroonni majlisul a'laa kuni majlisul a'maa warra a'laa majlisa a'laa kana warrootama biyya balloomsaa jiru kana aqiidaan akhlaaqan waa hundaan ummata baxabbaxaa jiru kana maali yaani? Akkamitti mee siyaasaan fakkeenyaaf siyaasaa qabatee biyya bulche jedhee ka deemaa hin jiru jechuun akkamitti hubatama? Siyaasaa miti wanni wata dawlaa Sacuudiyyaa fakkeenyaaf yoo isiin xiqqoma waa isiin waan ulamaa'ii iyyitu ulamaa'ii thawraataa ulamaa'ii du'aata fitnaa rabbiin haa tiisu ammallee isiiniitu iyyisiisu ammas ammoo dubartii wajji qullaa dubartii wajji suuraa ka'uun si galee dubartii wajji keekii muruun bakka hundatti dhalaa walitti laaqamuun amantaan hundii Ibraahimitti deebite jechuun osoo Rabbiin maa kaana Ibraahimu Yahudiyya wala Nasraaniyya walaakin kaana haniifan musliman wamaa kaana minal mushrikiin jedhu. Tayyib kanaan walitti qabanii oofuun ama ummata Nasaaraa keessa dhaabatanii kanaan wajji walitti laaqamanii hayyee qeeysii wajjin wal dhungatanii harka irra kaatanii masqala isaanii qabatanii nuti tokko addaan hin baanu wajjumaan jiraannaa jechuu hayyee mataskaana isaanii wajjin ijaarsisuu, gargaaruu, akka isaan maskaana ijaaratan gochuu, isaan amantaa isaanirratti gargaaruu, walciyaadhu billaah, aqiidaa walaa'a fi baraa'a ka lawaazima laa ilaaha illallaahu irraa taate. Ummata hedduu fuudhanii balleessuun ka inumaayyuu akka Ortodoksiin amantaan kun hin tuqamne ol bayaatii khuxbaa irra dubbadhaanii waraqaa baasa warra Majlisul A'laa eesh yaani takka lama sadi afur jennee waa meeqa kaasuu dandeenya. Warri siyaasaaf akkasitti aangoodhaaf as keessa maal jedhu hin jiru akkamitti sammuu eenyutu namaaf fudhata kana mee fakkeenyaaf. Alhamdulillah, baga Rabbiin isin faddahe. Garuu baga Rabbi isin faddahe kadhiba kijiba keessan kana jechuudha. Takka takkaan isin lakkaa'uu dandeenya. Itti adeemnu akhi. Kun guutee jira biyya keenya keessatti kanuma wanni warra mijisadhaa guutuun isaanii jechuudha siyaasumaa fi warri garaa gurguratanii kijiba jechuudha. Tabliigaan maaliif isin suufiyyaan tokko maami addaan hin baanu suufiyyaa hojii dhaabatanii siyaasaa yoo taate malee kuni maali wanni biraa. Siyaasaan diinii faallessitu awwalayyuu si galee diinaa irraa miti. Siyaasaa Qur'aana hadiisa irratti dhaabbatte malee. Wal'iyaadu billaah. Jiraa jee gaaf tokko Adam gumaa kofal gaafa gatte. Naasa'u mataa argota abboonni isa dura toofnaa. Biyya rakkoodha. Amantuma kanatu kafuu jechuudha manni kun dur. إن الذين فرقوا دينهم، الله سبحانه وتعالى، إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. ها؟ Amma yoo ka dhugaa dubbannu taate isaan diin isaanii gargar babaasanii وكانوا شيعا jamu shi'atiin warra gartee wal gargaaree akkamatti karaa tokko jee kun salafii keenya, kun maariyyoo saaliya keenya, kun maariyyoo keenya jee akkuma warra siitaabbo akkuma warra gartanii ammaan tana sheewse barjaa rabbiiti. Bifa kanaan wal gargaaranii hanga kan keenya achi jira, keenya achi jira jedhanii akkuma ammaan dura wanni hin dhufte. Asirratti ikhwatii mee aayaa kanaa qofa. Hawaarijaan mutazilaanis biyya gaaf tokko majlisuma keenya. Amma shuftum furqaan hin jiru, maal hin jiru, amma laa khawaarijaa mu'tazilaa shuf mutanaaqid ayeetti deema ikhwatii. Keessatti osuma nuti qaraasifnee hogguu gallu idaan tokkoon nu keessa jira. Tokkoon dhufee bu'e. Mee ikhwatii asirratti wanni xiqqoo bayyansu asirratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. Warra diinaa isaanii keessatti gargar bahanii addaan faca'anii jamaa jamaataan addaan qoodaman ati isaanirraayii mitii ka Rabbi subhaanahu wa ta'ala jedhu kuni amma maaliif fakkeesse? Shuf, warra diinaa isaanii gargar bahe jechuun Abu Ja'far al-Tabari rahimahullahu ta'ala dubbiin sawaabaa aayaa kana keessatti maa inni ta'wiila hiikoo hedduu fidee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maalitti odeesse? أن الله أخبر نبيه صلى الله عليه وسلم أنه بريء ممن فارق دينه الحق ka diinaa isaa haqaa irraa adda bahe nabiyyiin irraa qulqulluu ta'uutti odeesse. Ka diinaa isaa ka haqaa irraa adda bahe, ka diinaa kana addaan facaase, ka isa keessatti diinii keessatti jam'aa garagaraa addaan faffaca'e ati isaanirraa miti. In nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam nabiyyiin akka isaanirraa hin tahin, akka isaan illee isaanirraa hin tahin. طيب, asirratti diinan haqaa لأن دينه الذي بعثه الله به هو الإسلام. دين ربي سبحانه وتعالى ربين ittiin nabiyyi erge islaamummaa inni islaamummaan qulqulluun ka qur'aanaa hadiisa irratti dhaabbatee qur'aanaa hadiisa jala deemu jechuun islaamummaan qulqulluun diinii Ibraahim akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala inni ani millaa nabi Ibraahim hordofa inni isa قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين jechutti ربي سبحانه وتعالى isa ajaje. Rabbiin kiyya subhaanahu wa ta'ala na qajeelchee jira gara karaa inni diriiraa qulqulluu qajeelaa ka jalli tokko keessa hin jirre ta'etti, diinaa qayyimaa gad dhaabbataa karaa Ibraahim ka ta'e ka shirkii irraa gama islaamummaa qulqulluutti dabaa ta'e. Inni ammoo mushrika irraa hin taane jedhee akka inni kana jedhi jedheeni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa ajaje. Diinaa kana. Eegan Imaamu Xabariin fakaana man faaraqa diinahu jedhe. Namni diinaa isaa irraa bahe alladhii ba'atha bihi sallallahu alaihi wasallam ka Rabbiin subhaanahu ka alladhii bu'itha bihi sallallahu alaihi wasallam ka nabiin alaihi salaatu wassalaam ittiin ergame warri diinaa nabiin ittiin ergame irraa bahe shuuf min mushrikin wa wathaniyyin wa yahuudiyyin wa nasraaniyyin wa mutaxannifin mubtadic. شوف قد ابتدع في الدين ما ضل به عن الصراط المستقيم والدين القيم ملة إبراهيم المسلم فهو بريء من محمد صلى الله عليه وسلم ومحمد منه بريء وهو داخل في عموم قوله إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. شوف إمام الطبري asirratti maal jedhan akkama bara Sheekh Muhammad Zawarama dubbii of kanaa miti walitti laakiin yaa akhi namni diinaa nabiyiin alayhi salaatu wassalaam inni ittiin ergame irraa adda bahe jedhe Imaam Xabariin mushrika irraa wasaniyyoota yahudaa irraa nasaaraa irraa akkasuma warra mubtadicee warra islaamummaa qulqulluu irraa dabe ka diinaa keessatti waan hin taane baasee oofe mubtadicee. من جملة المبتدع هذا الإخوان ور أهواء دلا ديم جتشو كل مبتدع فرقة ضالة جتشو كل إسي. شوف متحنف مبتدع قد ابتدع في الدين ورا مبتدع كإسلام الدين والكل أقدا والكل دي إسلام والكل ردبه مبتدع تيك الدين كستي waan silaa karaa qulqulluu karaa Rabbiin qabadhu jedhe nabiyyi alayhi salaatu wassalaam itti na qajeelchi jedhi ummata keetillee itti jedhee itti aje kana irraa kana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ittiin erga irraa isaa isaan jallate uume diinaa keessatti baase diinaa millaa karaa Ibraahim ta'e namni kana keessatti baase nama kana فهو بريء من Muhammad sallam namni kun Nabi Muhammad irraa qulqulluudha. Muhammad illee isarraa qulqulluudha. Cumuuma jecha Rabbii keessa seena إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. Sigalee kun amma ikhwaanaa fi firqaa jallattuu cufatu keessa seena malee salafa jechuun firqaa salafiyoonni firqaa salafa jechuun akkamiin firqaadha. Salafa jechuun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaaba taabi'oota taabi'iin salafii jechuun warra karaa isaanii irra deemu. Firqaa miti jechuudha aslan kun. Sigalee nabiyyiileen gaafa adda baasan nama firqaa 72 warra bidaadhaan dubbatan warra karaa kiyya irra deemuu fi warra karaa sahaabaan irratti taate irra deemu jedhanii nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam dubbatanii lafa kaayanii jechuudha. Kanaaf ati kana irraa mubtadi'e kanatu keessa oolaa jechuudha. Akka tamma keessa seensisuu deemtu kana jechuudha shuuf yaani addaan qoodamanii numaa dirree ishee Huseen maali jettee kanatti fakkeenya. Akhi kun waan aqliin namaa hubatamne shuuf. Sigale لست منهم في شيء لست منهم في شيء illeen والصواب jedhanii hiikaa hedduu wayta oofan Imaam Xabariin إعلام من الله نبيه محمد صلى الله عليه وسلم kun beeysaa nabiyyi Rabbii nabiyyi isaa Rabbii سبحانه وتعالى beeksise maal أنه من مبتدعة شوف من مبتدعة أمته الملحدة في دينه بريء ومن الأحزاب المشرك قوم من اليهود والنصارى مبتدعة أمة إساء irraa qulqulluu diinaa isaa keessatti mulhidee ta'an diinaa kaa irraa daban ka diinaa isaa keessatti mubtadicee ummata isaa ka diinii isaa keessatti mulhidee ta'an irraa qulqulluu tahuu Rabbiin nabiyyii beeksisuudha jedhe Imaamu Xabariin sigalee mubtadica ahzaabota jam'aa garagaraa mushrika irraa mushrika tuuta isaa irraa ta'e yahudaa fi nasaaraa irraallee akkanatti lafa kaan. علماء تفاسير من أماء التفاسير إمام أبو جعفر الطبري رحمه الله تعالى. Kanaaf hubadhaa yaa إخوتي. Kanaaf wanni barbaachisu talbiisa uummata irratti hin goyinaa, shubhaa uummata irratti hin naqinaa, waan hin fakkaanne giddiin tokkummaa maali jettanii waan walitti laaquuf hin deeminaa أيها الأخوة. Sigalee mubtadiciyyoota wanni Rabbiin wanni as keessa seenu kun jechuudha. Wanni Rabbiin ati isarraa miti irraa qulqulluudha. Jedhe warra diinaa kana biyyin irratti ergaman irraa gore. Quraana hadiisa irraa bahe akka ikhwanjiyyoota akka amma isin teettanii haasawaartan kana jechuudha. Kanaaf nama haqa jala deemu Rabbiin nu haa taasisu. Kanaaf haqa hubadhaa أيها الأخوة. بارك الله فيكم.